Amileen keessan TV boqqolloo keenyaa fakkaata. Nagaadhaa isin. Jara dabba walitti dammaramaa tokko taddanatti natti dhufee anoosila giddiin deemaa kaballaa natti cufe. Dhiira moo miti durbaa teellaa fuuldura sirba. Siimeet. Narraan fudhattuu siimiin jedhe. Mabaalichi moo fudhateen fudhattuu deemeet. Akkasaa soon kee moo sheemiin jedhe. Silaayooli na waattaa nu deemeet. Miniin jedhe. Unuffachuu dhiibneerra miiniyeet. Maal tureennaan. Kan unuffannee yaadnu surreet. Jedhe. Sidibe miniyeet. Eeyyeen jedhe. Maqaa gooftaanet. Ol fuutee lafaan nooftaamin jedhe. Oh my God. Mitikkuun wallaggaatti deemtee dhufuun ishees akkasii gaaddiin jedhe. Maaloo haadha koo michicha kam nama taphachiisaa itti galgalatu sa'aatii laman ta'in ciisaan jedhe. Erga dhalatii immoo argatee nyaanne jiisaa itti yeroo jireenya isaa ilaalan immoo si gaddisiisaan jedhe. Akkana ajjin hin qoosu dhugaan nama madaalee waa maddisiisaa jettan yoo ishee akkasii ajjin hin qoosu nan dhiisaan jedhe. Asaan baay'isin qaama na buqqeensi dabarsaat. Ati yoo nu banne malee akka buqqeensi baqasaan jedhe. Bakkee malee sinaabu, bakkee malee sinaabu, bakkee malee sinaabu. Warri galma keetti ta'u amalli kee gurchaadha, isumayyuu mucaadha, yoo si fidan bulchaadha, wayyoo kunoo mudaadha. Waa'ee soba keetii achittan beekaa. Kanaafan dirreetti yaa'ee haqa kootiif sammuu kee jeeqaa. Humna qabdu jedhu nuti humna qabna dhugaadhaaf callifne bornii qaqqabna. Irra keessaan muru jalumaan bulu inni bara dhuftu akkanumto. Ammas nagaadhaa? Utuu nagaa taane maamakkee lafaarra dhaaban. Warri teellaa nagaadhaa? Qabsoon asiin nu ga'e dhagaadha. Jaarsa tokko jim jedhema jaarsummaa baay'isa bara kana jaarsummaa baay'isa. Jaartiin isaa dubbii nutti kaaftennaan. Jaartiin gamaa sun hin taatu, jaartiin gamaa sun hin taatu, muudii namaatti qabatti, muudii namaatti qabatti. Guyyaa araara ergatte halkan waraana gannatti, halkan waraana gannatti. Sanaan oofaa jennaan oofuu gayyaan ilitatti inni immoo cimaadha qabee ganna qacaakaatti. Abaa'oo dhaabaa jechuun achi gayyaan ilitatti abaa'oon jabaadha qabee ganna qeencaakaatti. Yaqeerroo koo xiiqisiifaa ta'u diina baa'oo xiixiinsi yaada'u. Kaleessas waboodha qeerroon arras abaa'oodha warra kaayyoon saasirri warra hin beenne birri warra haqaaf gugguufu malee mitinni warra sobaan dhudhuufu. Kaleessas waboodha qarreen koo sabaa'oodha warra dhugaaf dubbatu warra sobduu tuffatu boombiif qawwee yoo dhabee dhagaan mirga isaa falmatu. Abitoo kabbadee. Wayyaaneen hin qaarite abaa'oo tilkaanfite jaadaawee tasmaraallite. Wayyaaneen hin qaarite abaa'oo tilkaanfite leenca koolli xaallite.
Gujiidhaan Oromoo lolu kumaandi poostii labsanii. Litattis akkuma kana qeerroo dhugaa caccabsanii. Ammayyuu naan taane beeki dubbiin kee dokteer filaatte. Hojiin kee dhugaa rabbiiti hundumaa irratti mul'atte. Jarriyyuu hin qaariti abaa'oof hin baariiti nu leenca malee mitiniiti. Keessaa qabda leenca koo sinnaara kee guuttatte gadheedhaa barrii dabarraan alatti rooti si dagatte. Waan hedduu dabarsitan adeemtan gaarraa'ama abaa'oon hin dadhabu dhugaadhani gaa'ama. Anis abaa'ooma jedhi mataa gadi hin qabini abbaan fedhes yaadiitu qeerroo harkan kenniini. Keessaa dhabees yoo qabaates hundatti beeka abaa'ooni. Yemmuu qoonqoon si qabu yemmuu qoonqoon si qabu eenyutti mataa gurbaa aadatti matu habootti matu barriin dabartii lakki jaratti ammaayyuu shakkii. Garaan isaanii torbuma abbaa fedheef tokkuma. Dhiituu fiduudhaan dhageetu isa abbaa qaa'edduu tokkoma. Dhiisi gurbaa jarreen kun isoonuun taatu dhiisi gurbaa sammuu qabdu gammaraatuudha. Eeyyee jaaldaawween ektiraatiin achumaan si eegalu qabsoonsa Oromiyaa guutuutti nakka dhalu. Yemmuu isa kan argani achi cufuu kaani asi cufuu kaani nummoo banuuma dhufne. Meedaatti baanuu maali? Nutis taankii dhabne nutis taankii dhabne qabnaa misas. Taankii akka magasii muruu isa warshaan galle qabee hunda bulbulu. Eeyyee qoradhu lixa. Eenyuuf hin gugubu qoradhu guji eenyuuf hin gugubu. Oromoon torba miti Oromoon tokko malee kabaaf kibbaan ol qoodu hin beennu nuti beennaare hin beennu nuti. Shawwaa kee maaloo kee miti kun Oromoodha kaabaa kibbaa Booranaa lixaa maaloo gujii dhiist Oromoon tokko. An tokkottan beeka anaaf tokko isin. Akkanaa jiran eeggadanaa bilbilanii. Akkam goonaa jedhan maal taatan hin jedhe barana bokkaanis gar malee roobaa irraa dabimmoo garuma keenya fakkaata jedhaniin naan. Ittirri keenya deemu shiroo bitaa dheeraa kan biraan barbaadu dinnichas nyaadheeraa warra qeerroo jedhan tokkotu qabsoo koo rakkisaa qoyamman gadhan gadaase lafa ishee fanniso bara baay'ee nyaattee xibsiidhaan burundoo. Amman jiru gadi muusii dhadhaaseeta akka durii miti siichoo dhagaafeeta. Dammaramuun kun miti kuudhaaf dabbaramuu akka dinqiidha. Dabbaramuu akka dinqiidha. Mirtiif biltiqina maqaa isaayyuu hin beeku. Amman jiru gadi muusii dhadhaaseeta. Akka durii miti siichoo dhagaafeeta. Itti sinii dabaluu waan amalaa federaala dhaan jiru dhufee na qabalaa. Warri teellaa nagaa dhamini. Karaa mana abbaa girmaa'eessa dhaaqee waajjira isaa jajjabeessa taa'een isa ta'e babarreessa kan abookuun gagalmeessa garuu haqan dhabee haqan dhabee haqan dhabee nagaadhaasin. Mucaa meerii jedhamtu tokkotu jira. Meerii Adimaasuu jedhamti mandiidha. Jaalala Oromummaan baay'ee jaalladha. Meerii dhaggeeffadhati. Baay'een jaalladha. Nama ta'etu gaafan Wallaggaa yuunivarsiitii guyyaa tokko dhufee heduu ookiin abaasiin jedhen beeku gaaroo katamaadhaatti hanxinnoo ishee muudii isaa beektu gaasanii fanniisa. Guyyaa lama na baaftee
na baasuu didde gara moggaatti jechuudha. Innaan akkasin jedhe har'a yookiin baanuun jedhe hin baanut hin baanuun jedhe hin baanut jarichisuma fidanii jara keenya gashanii baa waajjira dhaabbadhaa jedhanii gaafa isaa waajjira dhaabbatan immoo hin dhaabinaan ani buqqisanii kanaafi lafa jirtanitti jirtu minii garuu jirra wanni ofirraa dhabne malee wanni ofirraa dhabne malee wanni immoo wanni taati wanni taati lafuma jirtanii tokkummaa keessaniin yoon yeroo argadhe booddeen itti fufu anoon ta'u otuu sin taa'ettanii yoon on ta'u namata siin adeekamee naan hin taa'u fedhe kanaafidha hin taa'u garuu amma deeggaddasa walitti bu'anii turan beektumeeti naannoo booleetti booleema bukkeetti naan obbo Jawaariif hin bilbileennaan dhiisatti qeerroon kun dukkaarannaan dhuguma qeerroon bulee eeguutti ga'e amma akkam gootu akkam goon amma naan jedhaniin naani maallaa wayyaa maallaa wayyaa maallaa wayyaa maallaa wayyaa naanan immoo paastaa wayyaa paastaa wayyaa jechuun akkatti kabbaanii waa nyaatan hin jiru ka foonnoo bakkeerra baa malee hin jiru paastaa wayyaa paastaa wayyaa mee maali baadiin keenya maaluma balleessin maaf nu rukuttu maaf nu ajjeeftu nu balleessuus yaaddu nu fixuus barbaaddu oromoon nu maaf kana yaaddu. Jarri budaa nama nyaatu anuu beeka boqanaatu qalbii gudda saanii falaatu maal goonare taammaraatu maallaa wayyaa maallaa wayyaa paastaa wayyaa maallaa wayyaa maalta paastaa wayyaa maalta wayyaa maalta wayyaa paastaa wayyaa maalta wayyaa paastaa wayyaa sirba tokko ma baasanii deengada sirbi dhibeenaan indeenash deenaanash deenaanash jedhaniiru jarri keenya immoo ani immoo kaampaasii baranatu mureera waan ta'eef micaama kuftee akka koo ani gilliin baradhe kufe micaama akka koo kuftee tollaa koo jira balaanash hin deemneete na hin deemneen balaanash hin deemneet maatsaana gaafataa qabxiin koo kufa hin deemneen innaan dhiisaa dinquu biraa dhaqaa itti fufa hin deemneet